Farda galchan mana keessa Akkam isaa. Kan argatte? Gogaraadha kun, innas jala jiru immoo gogaraadha, waan biraan se'e. Waan biraan se'in ashi. Hojjetu, ispoortii hojjetu. Ispoortii hojjedhu baabaa koo, ispoortii biyya. Yalla. Kottu baabaa. Baabaa kam? Baabaa. Hey, anta. መስሚያው ጦጣ ነው። ወይ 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 እናቴ። ወያ si hojjetaa garuu Maal? sin sabaraafichi. Ani waan sanaaf jedhan. Wallaahi yaa maal taatan isin cinqii cinqii isaa keessan ture bara. Kan irratti kolfi taates akka ormaatti ah. Waan sana baqa Samir keewwadhu morma kootti. Wallaahi. Waa wayi namni naa ergee surpriseiidha Oromoo. Laalaan nama 200 naa fidaa, bakka nama 200 dhibbaaf wayiin jirtanii. Kunootii bakka isinis dhufuu diddeetti. Na mee maqaa eenyuuti? Mee maqaa eenyuutiin hojjechiisa Oromoo badhaasa qabdan? Maqaa eenyuutiin hojjechiisa kana? Dafa. Sooree. No, sooree miti. Baabaa silkeen. Kot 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 baatee. Dafaa barreessaa, dafaa dafaa, maqaa eenyuuti kun? Dafaati as keessaa namni bare shillimaata fudhata, daddafaa. This is shillimaat. Daddafaa maakii. No, maakii maakii miti, wallaahi maakii miti. Daddafaa daddafaa. Maqaa eenyuuti? Maqaa eenyuutiin hojjetame kun? Kun maqaa eenyuutiin hojjetame? Daddafaa, atuun hin bariimu. Mubeettii tokko. Madiinaa maakii. Kan biraa dafaa daddafaa daddafaa. Maqaa eenyuutiin hin hojjechiise Oromoo kun? Maqaa eenyuuti? Maq asli. Laa ilaaha illallah. Ara jaarsa namaa keessa keessaa naa baasaa, maal taatan isin wene? Kana maqaa eenyuutiin hojjechiise? Abdusee, Fatiyaa, Soorettii, Iluu, no Ashitti, wallahi. Haadha baatee nan du'e, gaafa haadha baateedha kana hojjechiisu. Eenyuuf taa'e? No. Eenyuuf maqaan kun eenyuuf hojjetame? Maqaa eenyuutiin hojjetame daddaba? Way wadda qabas. Maqaa eenyuutiin hojjetame, dafaa daddafaa daddafaa. Wani maal jetti tokko? Daddafaa, eenyunni maqaa eenyuutiin hojjetame? Baaba bas. Laaltee dhuftee amma. Maqaa eenyuutiin nama 200 geessanitti? Maqaa eenyuutiin hojjetame kun? Maqaa eenyuutiin hojjetame? Atuun banamiin, daddafaa. Daddafaa, maakii hin arganne, namni takka hin arganne. Nama kana argamnaan namni qubee kanaan habilii hojjechiifadhe kana harkannaa shillimaata qabdan. Nama kana harkannaa eenyu inni? Eenyu akkana siidaa onnee keessatti ijaaree akkana godha? Eenyu inni? Eenyu? Eenyu? Eenyu inni akkana siidaa ijaare na keessatti, eenyu inni? Daddafaa Oromoo. Wallaahi laazim dafaa. Daddafaa daddafaa, eenyu inni? Iluu, no iluu. Reedii. Ayyuu maali reediin sooree. No, dafaa wayine namni kun beekamtiin qabu obbichi sila. Ara dafaa banna naman gizee hunda faarsu. Ayyee dhiira keessaa naman gizee hunda akka malee isa faarsu. Naman akka malee isa faarsee jaalladhu. Dafa. Daddafa daddafa. Daddafa daddafa Oromoo daddafa gurraacha. No gurraacha miti. No. Mubaarak no. Jaarsa namaa keessaa ba'a. Marattan immoo hay. Aslii Mubaarak ምናምን keessaa ba'a. Reedii keessaa ba'a. Eenyu maqaan kun maqaa kanaan hojjechiifame? حبيبي قلبي تعال لو سمحت تعال. حبيبي عبد no Raachuu no Yaasuu no Abdusi dhiiraa bar dhiiraa bar wayine akkamitti nama siidaa onnee koo keessatti ijaare dhiira. I love you. Akkasi jaalladhu garuu ni beektaati. Wallaahi hin beektaatu beektee na taraddaata. Wallaahi akkasi jaalladhu hin beektu. Wallaahi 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 wallaahi. Wallaahi wallaahi sin jaalladha habiibi galbi. Eenyunni as keessatti siidaa ijaare? Alii no arabannatachuu si nama akkana dagateeni? ኧረ ተው አንድ የተረሳ ሰው አለ። ማን eenyunni ara barreessaa? Dasii no. Ara nama biraa ara ከደሲ ውጪ ሌላ ሰው አለ ብዙ። iPadiin qixanni mafuudhaa iPadii sana. Kuna kuna kuna. Eenyunni as keessa jiru? Hasoo. Doktar Hasoo jedhaa jiran. Fayyaan qabdanu jireenya jiraadha na taphachiisuuf immoo maqaa namaa sin jettanii dha'inaaf qaada malee. Na ajjeessuuf deemtu moo diroonaan na waraasisuuf jirra madaala kanaa. Doktar Hasoo. Bakka isa malee namni surprise ta'u hin jiru miti. Eegaa kan isaati. አይ ዶክተር ሀሶ በጣም ያሳዝናል። በዴ ጅራ መነ ከናገሩ በርታኒ ጅርቱ በቃ ቲክቶክ ላይ ነው ያወኩት የሚራ ስሜት ለእኔ ያለ ስሜት ስለሆነ የምታይ ስሜት ባይኖርህ መተከተከተት ማንኛውም ሰው ያኔ ፍቅር ብቻ ሳይሆን just የሚወድቅ ሰው የሆነ ስሜት ለአንተ ስላለው ነው የሆነ አመለካከት ስላለው ነው አንተን የሚያየው ማለት ነው። እንደዛ ነው። ትክክል ነው። እሱ አያልቅም እንጂ ደስ ለምንድን ነው የማያልቀው? ያንተ ግን አዎ፣ ወላሂ ብዙ ጊዜ ትከታተለኛለህ እኮ ግን የት ነው የምትኖረው? ኢትዮጵያ ውስጥ ነው የምትኖረው? ምን አለ ሀብታም ነህ። አንድ ቀን ቤትክ መጣውና ማለት ነው ቤትክን ከፍተክ ከዛ መኪና እየነዳክ ነው። ከአሜሪካ ሰዓት ጋር ሳስተያየው አይደለህም፣ ከካናዳ ጋር ሳስተያየው አይደለም፣ አውስትራሊያ ጋር ሳስተያየው አይደለም፣ እንግሊዝ ጋር ሳስተያየው ምንም አልመጣም ማለት ኢትዮጵያ ጋር ወስጄ ሳገናኘ ከኢትዮጵያ ጋር ገጠመልሽ። ግጥም ማለ ሄዶ ከኢትዮጵያ ጋር አንተ። ከዛ በኋላ እንደዚህ አልኩኝ፣ ውይ ሳይ ይቅር ቀመጥ በቃ አልኩኝ ማለት ነው። ግን ቆንጆ ነገር ከእውነት ካሊድ ያኔ ደስ ትላለህ፣ ትጫወታለህ፣ ቆንጆ ነህ፣ አመላለክ ስልክ ምንም አይደለም። እኔ ስቀልድክ ነው እንጂ ሀገር ምናምን ላስቅክ ብዬ ነው እንጂ ስራ እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ፣ ግን ኢትዮጵያ አይደለሁም። እና የት ነህ? የምቀልድ መስሎሻል? በቃ ቆይ ጨለማውን ምናምን በረዶውን ሳሳይሽ ታምኛለሽ? እንደ እስኪ አሳየኝ። ክፈትና መስኮት ክፈትና በረዶውን አሳየኝ። ሚኒሶታን አሳየኝ። ሚኒሶታ ነህ አይደል? ሚኒሶታ በዚህ ሰዓት ዝናብ ነው። ደውለሽ መጀመሪያ የሆነ ከ gifter ኦችሽ አንዱ ሚኒሶታ በዚህ ሰዓት አየሩ ሁኔታ ምንድን ነው? ጠይቃለሁ። የእውነቴን ነው ወላሂ በዚህ ሰዓት ምንድን ነው አየሩ በያቸው ወላሂ እየደወልኩ ነው። ቴሌግራም ውስጥ ነው እኮ ደዊ አረጋግጪ። ከዛ በኋላ እኔ የት እንዳለው እነግርሻለሁ። እንዳለው አረጋግጪና ተው እንጂ በእናትህ አራድነት። አንተ መጀመሪያ ንገረኝ። ፈቲያ ከምሬ ነው። እኔ የገጠር ልጅ መስላለሁ እንዴ ስታይ? ወይኔ ፈቲያ፣ ይኸው ከስር እየጻፉልሽ ነው። ሚኒሶታ ካላችሁ ከስር ጻፉልኝ። አየሩ ሁኔታ ምንድን ነው? Snow ነው ወይስ? ጻፉልኝ። ከዛ በኋላ snow ከሆነ እኔ snow ውን አሳይሻለሁ። ኢክሙ ሚኒሶታ ነች። Minnesota jirta moo hin kijibaa jirta? Yeah፣ እውነት ተናገሪ።